Isiin erga karaa WhatsAppii. Ishi nan ka'a. Nan ka'a goe. Reefuu jalqabda waan ta'eef nyaadhaatii ka'a booddee hojii hojjettu. Dafaa nyaadhaa. Ani ka gaafii natti ta'e warra gaafa ijoolleen tunniin biyya namaa dhuftu ejensii yookaan ambaasii jedhan sanii gaafii kana sheer godha biraan nagaa sheer godha ji'a sadi muluu waan jarri barsiifte qofa itti sheer na godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftoonni koo baga jiraattan isiniin jechaa koomentii kanallee asumaan dubbisaame warri afaan oromoo dubbisuu dandeessan isiniin jedha. Ijoolleen tuni suuraa wal sawwartii viidiyoo wal waraaban jechuudha. Viidiyoo gaafa wal waraabanii arabni keessa buute. Kaameraa qaxu godhee madaamocha illee as fide jechuudha. Madaamiin illee fuudhee kunoo tiitook irra as fide jechuudha. Garuu madaamiin tun madaamii Saa'udiiti. Madaamii Saa'udii warroonni as turtan hin beektan akkaataa isaanii warroonni amma dhufan kun hin beekani. Ijoolleen teenya wanni nyaatamaa jirtuuf wallaalummaadha. Wallaalummaadha hin beekan maaltu isaan nyaataa maaltu isaan dhiisaa wallaahi hin beekan. Akkanumatti ilaalaa. Maaliif jedha nyaatamtee dhumatti ijoolleen guyyuu irraa du'aa oolti guyyuu irraa du'aa oolti qaraxxafanii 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 fidan. Ani warrummaan biyyaa suni maaliif gaafa barsiisan ji'a sadi kunoo achitti dallaalaan barattee dhufte ji'a sadi guutuu gara ji'a afurii fa'aa baratan maa biraa guddaa maal jedhe. Haga waa'ee meeshaa bichaa barsiisanii akkami akkaataa bulmaata mana madaamii keessaa yoo maal balleessan arabni isin kaatii yoo maal tolchitan arabni isin jaalatti barsiisuu dhaban maal barsiisan jedhee baran ji'a sadi muluu baranne ani. Shunkurtii basala bichaa barsiifti jarri. Shunkurtii basala bichaa barsiiftee as ergitee daa'imman asin dhumataa jirti kun. Daa'imman asin dhumatte kichuun asin dhumattee sagalee ta'aafi. Wallaahi sagalee ta'aaf ijoolleen teena wallaalummaa fixaa jira arge amma. Anqara safaaxaa bakka isaati amma wallaalummaadha. Namni osoo beeku qalmaaf of hin qopheessu. Qalmaaf of hin qopheessu namni osoo beeku. Ijoollee teena wallaala fixaa jira. Abbaan gaafas ergu qotiyyoo gurguratee qambara irraa hiikee lafa kontiraata kennatee waan qabu hunda gurguratee jireenya Itoophiyaa akkana qaalofte sana as erga. Boru na jijjiirtee anallee jijjiirtee ofillee jijjiirtee dhee as erga. Jarri hin beektu bilbila silaa zamana kana namaa kennanii kunoo biirootti illee namaa kennan asillee dhufanii bitatan achiillee fidatan keefani akka isaanitti tole mirgi isaanii kennamee jira. Firiidamii waan qabaniif jechuudha. Jarri immoo hin beektu qac gootee madaamii kaameraa keessa fiddi. Qac. Gaafa isiin poost goote nullee kun wal jalaa fuunee poost goona. Fuunee fuunee madaamii sanitti deebifna beektani. Dhuguma rabbi. Fuunee madaamii san biratti deebifna. Wayyoo mittaa sawarti kaddaa miti. Allah ya shaklak. Yaa binti kalb. Jettee giti kun miti mana keessa. Chaansii ittiin kennitu bakka qabdee shahaadaa qabsiifte jechuudha. Achiin duuba madaamiin naqaltee naqaltee sagalee naataa na ukkaamsitee na ukkaamsitee oo jennu nullee garaan nu argufamee kaa. Quba ofii ajaa'ullee ofirraa muran jette Oromoon yoo maattu ijoolleen teenya dhumatti innee fiinnee gangalannee asirraa iyyana jechuudha. Ijoolleen teenya wallaalummaa fixaa jira. Wallaahi wallaalummaa fixaa jira beekumsaa miti. Anin jedhu Suudii keessatti keessattuu dubartiin isaanii nama sadi qofa mul'atti. Nama sadi qofa. Tokkoffaa obboleessa. Lammaffaa abbaa. Sadaffaa abbeeraa yookaan eessuma. Kana qofa kan jarritti mul'attu akaakayyuu jechuudha. Kanaan achitti nama biraa hin argu. Arguu hin danda'an. Uffata kana eenyutu arguu malu? Eenyutu uffata amma jarri uffattee sirra jarri kaameraa waraabde kana eenyutu arga? Abbaa manaa. Tarii obboleessa xixiqqaa sana obboleessa gurguddaan uffata kana arguu malu. Isin galaami? Akkasitti uffata kanaan wal bira bichaa dhufan dubartiin qofti jechuudha malee bakka hin bahu. Kanaaf ijoolleen teennaa akka badatti nafseen isaanii qisaasa'aa jiranii. Madaamiin na tumtee madaamiin na gorra'uu na deemti jetti malee sababaa maaliif akka gorra'u tokko namaa himee beekaa? Hin himtu hundi isaa. Rabshama akkanaa kanarraa ka'ee madaamiin hin dhiisane. Dhuguma namatti hin tolu kaa dubartii nama fuutanii miidiyaa irra maxxansuu irraa qusadha ijoollee teena wallaalummaa keessanii wallaahi wallaalummaan oduu beektanii waan akkana akka isin miidhu osoo beektanii hin maxxansitan jechuudha. Isin akkuma biyya keenyaa seetanii haati kafeetan sawwartiin kafeetan maxxansuun biyya keenyaaf yookaan biyya biraati. Suudiin keessattuu badduudha. Waan akkanaa hin ayyamamu isaan biratti. Isin galee. Kanaaf amma tokko agarran kun hunda shakkite jechuudha. Ijoollee akkana kana agaranii nama biraallee shakkanii achiin booda immoo bilbila irraa fudhachuu malan jechuudha. Waan akkanaa kana ammoo wal jalaa illee poosti gochuun xiqqoo hin ulfaata. Wal jalaa poosti illee hin godhina. Miidiyaa tokko irra keessattuu poosti hin godhina ijoollee. Wal jalaa sheerii gara meeqaatiin kan seetan. Isaan kun gara sheerii 4000 moo 5000 aramu yeroo viidiyoo kana irraa waraabbadhu. Kanaaf Eegsisoonni illee warroonni gaafa dallaalonni illee gaafa achi barsiisanii ergan sani waa'ee kanatti ni himane. Waa'ee birri akka birri bichaa qofa akkamitti irraa fudhannaa qofa wanni jarri barsiiftu xumaaximumaa fi ruusa qofa barsiisan waan biraan barsiifne. Tokkoffaa osoo waa'ee kana barsiisanii wallaahi irra guddina osoo waa'ee kana waan akkanaa kana isin hayyamu osoo waraabii daa'imman isaanii kaasinaa mana isaanii kaasinaa madaamii yeroo wal loltan waan akkanaa waan akkanaa osoo jedhanii itti himan ijoolleen waan akkanaan daladullee waan akkanaatiif hin saaxilamtu jechuudha. Ka rakkoo qabu jira jechuudha. Ji'a 3 guutuu barsiisan ji'a 3 cinaa fa'a. Isin galee bas shunkurti maa fi xumaaximii barsiisanis argitani. Sheer godha ijoollee teenya biraan gaa walaa sheer godha ijoollee amma biraan gaa. Itti aansee amma maal jedhaaraniyyuu arabni bishaan banaa keettanii itti deebitanii dhuginaa. Shaayii yookiin waan tokko waan banaa gartan deebitanii nyaatinaa dhuginaa arabni waa itti gooti. Yaa uummata maal taata sila? Maa kijiba fakkeessitanii waan hin fakkaanne fakkeessitan mi'a dhuguma rabbi sani waan hin fakkaanne maa fakkeessitan arabni waa isin godhuu barbaadde yoo san bakkin isin gooti namni si orgu hin jiru qoricha isin godhuu achittuu waan barbaadde isin gooti waan feete ijoolleen amma gosanii beelaan dhumatti wallaa ijoolleen amma sodaatti miti wayii amma hin gadana waltee firuma keenna akkana jedhani namitti nyaata naafitti bishaan illee amma gari libana isaanii kanallee kama gari fudhee dhugaa kabanaafaa jiru fuqqisee irraa dhugaa akkamu jedhaan jette waa kanaan abboo dhugee rabbi tokkocha gaafa guyyaan gahee malee qadarri sirraa hin hafu. Hin kijiban jedheen. Hin kijiban ijoollee teena hin fixina qooqaan hin fixina qaraa ijoolleen qaraa kanaafuu beela beela dhumaa irra ga'anii taaftan isinillee waan banaa jiru shaayii keessa lafa keettanii shaayii qabattee fanaan deemti burcuqqoo fuutee yoo madaamiin waamti silaa arabni yoo nyaattee dhiiste si waamti moo saanii fuutee galaan deemti. Mee kun dubbima kijibaa tira walaa kijiba kun dhibbaan dhibba kijiba kijiba keessaa kijiba. Yoo barbaadde gisuma duraa waan feete si godhu mirga qabdi waan feete waan qorichi biyya kanatti waan akka fedhan nama dhabaatan ture maaltu si cinqee jedhee bara yoo waan feete sin goote akka feete sin goote mirga qabdi. Qoricha sanii malee sin dhamaasuu hin dandeessu. Ijoolleen tee nama urgee gaafa saniiti kunoo biraa arabni biraa midhaan arabni biraa waamte gajjistee yoo deebite jistee biraa deemte jechuudha bakka. Itti mani kunoo arabni waa nama gooti waan sammuu namaa hadoofsu nama gooti waan akkana siitu kanarra waan akkanaatu deemaa jira. Ufii teessanii mana teessanii waan gaarii nyaataa ijoollee fixina ijoollee nama dhufan hin beekan dhugama isaanii sodaatan. Wallah miskiin gara nama nyaata wallah gara nyaata ijoolleen akkasitti hin miidhamti. Hin beekan wanti hin beekne nama sodaachisa waan tokko yoo mooxxaa irra hin qabaatin hin sodaatta dhuguma seetii fa'a. Haramni tokko tokko oduma namni nyaatu biraa nama kaafti yoo hajamti nama waamti. Xayyib waa tama mooqa fudhattee bira gatteettee nyaachuuf goosisi biraa si waamti gissitee biraa kaata jechuudha bakka isaaf kanaan. Mee maal yaaddan ijoollee tanaa wallaahi maal yaaddan mee cubbuudha haraama naa seenaa. Arabni yoo waan sitti xiyyeeffatte waan feesi godhuu feete harka isii jirta rabbii malee namni si argu hin jiru waan feesi gooti. Si ajjeeftus akkuma amma ni qalteetta sana si qaltullee mirga qabdi namni waa godhu hin jiru jechuudha. Ijoollee qalbiin balleessinallee akka jarri shabbirooftu hin godhinaa. Ijoollee nama dhuftu wallaa akkatti nyaattullee wallaalte akkatti dhugdullee wallaalte akkatti madaamii wajjin galtullee wallaalte. Madaamii biyya kana arabni sagalee namatti ol fudhatte yoo aarte sagalee kana akka waan mana kana fuutee gadi baastu jidaara kana agartanii hiddaan fottositee gadi baastu lolti yaree loltu. Ijoollee nama dhuftu fa'aa waan nu qaluu hedduu yeroo silaa nama qalti yani qalbii keessa oofan tashsiisha ta'an jechuudha tashsiisha. Wal yaaduutu barbaachisa wal beekuurra wal beekuurra walii beekuu wayyaa'anii bara. Kanaaf isin warri dubbii xaxxanii dubbii agartan ooftan kun of qusadhaa ijoollee irraa. Of qusadhaa. Ijoollee keenya akka taraba wajjin jiraatan akka dandeessanii sagalee ta'aa fi waan akkanaa yoo balleessan isin dhiiftu arabni waan akkanarraa qusadhaa. Waan akka isin himaafi malee nyaata nyaatina lafa keettanitti deebitanii jissaa malee nyaatina maal jechuu qooqa oolti ijoolleen macireen guduunfamtee aduutu. Tarii amma ijoollee addisii dhufte wayi akkuma dhufte nyaata dalasiifti arabuma kennaafi. Xiqqaata keessa sadii hanga afurii arabuma dalaga. Haga jarri baratutti. Kasanii achillee hin jirti ijoolleen tokko tokko kan nyaata hin dalanne kan arabnummaan bichaa hin dalatu kan jarri nadaafaa qulqullina bichaa eegan. Xayyib gaafa sanoo akkam taatan? Mee akkam taate? Ishii maleekaa taate akkana hin jiraatti? Yoo fakkeessan bar dubbii fakkaattu wayyaa yoo hin kijibnan loodhani. Uma fakkeessanii kijibu wayya malee waan akkanaa waan badhee jiru kana kijibuun shaggaa miti jechuudha. Ijoollee amma dhuftu dhaamsaan isin dhaamu isin mana hambaa sawwarina nadhiin hambaa sawwarina nyaata keessa waan agartan qax godhaa nyaadhaa. Wallaa homaa ittiin godhani homaa isin hin godhani. Yoo waa godhan akkanumattuu harka tokkochaan micciiranii waan fedhan isin godhan yoo fedhan qoricha bituuf hin deeman hin kijibani bilaashatti qooqan oolinaa wallaahi nyaadhaa waan argattan buqqa'aa jiraate dhiisee itti qabaa ana isin hin jedhe rabbi tokkocha gaafa nafsiin gaafa qadaraan keessan dhumate hima deemtan Wanni biraan jiru qax godhaa nyaadhaa.